Kun Radio Sagale Walabuma Oromiyaat. Radio Sagale Walabuma Oromiya Saganta Isa Torbanit Yero Tokko Dilbata Galgala Keessa Akka Lakkoofsa Oromootti Sa'a Torba Hanga Torba Falakkaatti Akka Lakkoofsa Abashaatti Ammoo Sa'a Tokko Hanga Tokko Falakkaatti Dambalii Gabaabaa Meter Bandii 16 Kilohertzii 17,860 irratti isiniif dabarsu amma jalqaba. Raadiyoon Sagalee Walabummaa Oromiyaa akka qabsoo kan saba Oromoo bilisaaf biyya Oromoo walaba sirna dimokiraasii faqaan bulu deebisanii gadi dhaabuuf godhamu deeggara. Akka qabsoo kana babal'isuufis hojjeta. Birmadummaan Oromoo dafqa dhiigaaf lafee ilmaan Oromoon dhugooma jedhee amana. Dhaggeeffattoota isaas wareegama qaalii kanaaf kakaasuuf carraaqa. Kun Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaati. Nagaan keenya bakka irraa nu caqasaa jirtan cufatti isin haa qaqqabu. Dhaggeeffattoota keenya harka fuuni akkam jirtu. Qophilee keenya har'aa kan dilbata waxabajjii 26 bara 2016 qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Dhiyaadhaa. Kanaaf seenaa isaan qabanii waantota isaan gochuun qaban uummata irratti yaada waantota isaanii bakkee ba'ee fi uummata kanaaf iyyuu gabee kun gubaan jiran duratti deebi'an jiran amma kan gochaa jiran. Harka fuunee dhaggeeffattoota keenya kabajamu Ashama. Kanneen amma dhageessan yaada jiraattota Oromiyaa bakkoota garaagaraa irraa haala naannoo isaaniitti mudataa jiru nuuf kennan keessaa sagalee fudhatamedha. Kunis qaama oduu keenya guyyaa irraa keessaa kanneen ijoo ta'u. Dhaamsi Raadiyoo Sagalee Walabummaa Oromiyaas qophii nuti guyyaa irraaf isiniif qabnu keessaa isa tokko ta'a. Haga xumura sagantaa keenyaatti turtii gaariin waliin qabaadhaa kan isiniin jedhu an keessummeessaa keessan guyyaa har'aa odaa sabaati. Anis bulii bakkooti. Baliin oduu keenya guyyaa har'aaf gara falmattuu lammiitti. Harka fuunee dhaggeeffattoota keenyaa oduu keenya guyyaa har'aan isin dhageessisa. Oduu keenya waliin aan falmattuu lammiiti. Tibba kana mormii mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu uummanni Oromoo geggeessaa jiru Oromiyaa bakkoota garaagaraatti bifa haaraan finiinuun walqabatee mootummaan koloneeffataa wayyaanee hidhattoota isaa magaalota Oromiyaa keessa jiranitti kabiroo dabaluun dararaa uummata Oromoo irratti jabeessuun dhagahameera. Karaa biraatiin uummanni Oromoo hidhaa fi ajjeechaa hidhattoota mootummaa koloneeffataa wayyaaneen irratti raawwatuuf osoo hin jilbeenfanne jimaata darbe gaafa waxabajjii 24 bara 2016 godinootaa fi magaalota Oromiyaa danuu keessatti sagalee mormii isaanii dhageessisaa ooluun beekameera. Haaluma kanaan waxabajjii 24 bara 2016 mormiin kun godina Harargee Bahaa magaalaa Dadaree fi godina Harargee Lixaa magaalaa Masalaatti barattootaan yoo geggeeffamu godina Arsii Lixaa magaalaa Qarsaa fi Asaasaatti barattootni fi uummanni Oromoo magaalaawwan kana mormii irratti hirmaachuun ajjeechaa godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamanneetti ilmaan Oromoo irratti torbanoota sadan darban raawwatamaa jiru mormuun gaaffii mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatus dhaadannoolee isaaniin dhageessisanii ooluu maddeen keenyarraa odeeffanneerra. Kun kanaan osoo jiru godina Shawaa Lixaa magaalaa Ambootti mormiin mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu jabaachuun barattootni fi uummanni Oromoo magaalaa Amboo waxabajjii 21 bara 2016 hanga waxabajjii 24 walitti fufiinsaan sagalee mormii isaanii yoo dhageessisan mormii gaafa jimaata waxabajjii 24 geggeessaniinis ajjeechaan godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee fi
godina Harargee bahaa keessatti ilmaan Oromoo irratti raawwataa jiru mormaa ooluu isaanii dubbatu jiraattotni. Bal'ina gabaasa kanaa xiiqii dhugaasaa tuqindeeffate. Torbee kana mormii mirga abbaa biyyummaa Oromiyaa mirkaneeffatu godina Shawaa Lixaa magaalaa Hambootti barattootaa fi uummata Oromoo magaalichaan waxabajjii 21 bara 2016 hanga waxabajjii 24 walitti fufiinsaan gaggeeffamaa turu kan nutti himan jiraataan magaalaa Hamboo dubbifne tokko xiyyeeffannaan mormii jimaata dhiyeengadda gaggeeffames ajjechaa ilmaan Oromoo godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamannee fi godina Harargee ba'aatti mootummaan koloneeffataa wayii aanee raawwataa jiru mormuu akka ta'e nutti himuun dhumarrattis baazaariin magaalaa Hambootti kaleessa waxabajjii 25 bara 2016 gaggeeffamuuf wayyaanotaan qophaa'es mormii gootonni ilmaan Oromoo magaalaa Hamboo adeemsaniin fashalaa'uu fi haala waliigalaa magaalaa Hamboos akkanatti raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himan. Akkuma gochaa kanarra sun itti gabaasaa ture mormichi ajjechaa namoota keenya bakkee adeemaa fi magaalaa keenya keessatti raawwatu irratti xiyyeeffate ta'eetu wanneen kun guyyaa kaleessaa baala nama gaarii bakka akka malee nuti keessatti barattoonni keenya bilbaatti magaalaa Hamboo jiru irra cimaa godhan turan guyyaa kaleessaa bakkaan akka malee roobaa ture. Gochaa sana osoo dadhabuun deemu sagalee isaanii dhageessaa turan guyyaa kaleessaa ture kalabbii dhiibbaa. Mormiin kun erga eegalee kaleessaani guyyaa sadaffaadha. Kan kaleessaa kun sa'a meeqatti eegalee aga sa'a meeqaatti ture? Kan kaleessaa kun naannoo sa'aatii sadii kan sanku naannoo sa'aatii shanii ture. Ayyee dhaadannoolee akkamii fa'aa dhageessaa turan barattoonni fi hawaasni Oromoo magaalaa Hamboo? Dhaadannooleen achiin guyyaa kaleessaa wanti ijoolleen keenya namoonni kun waan magaalaa kanaa dhumaa jirutti baaburii dhawee mootummaa wayyaanoo kun baaburii guyyaa 18/25 waan jirtu kun magaalaa kana gahee taasisaa jiru yeroo ammaa kana baaburichi kun guyyaa irraa kana eegalanii kareessanii jabina qeerroo barattoota keenyaaf hawaasa keenyaaf baaburichi guyyaa irraa kan taa'u kan jira. Baazaarii kana bulchiinsa magaalaa Hambootu qopheesse yoom ture arraa? Jedhu malee bulchiinsa magaalaa Hamboo kuman qabu bulchiinsa magaalaa Hamboo ni jiru gubbaan marraa kan fidoo kan dhufu. Gabateen beekumsa isaanii waan maxxanfata illee kan afaan adda ta'e kan afaan amaariffaa kan katabamudha. Uummanni kuban qabu namoonni keenya keessatti hirmaatan illee hin jiran kan jedhamutu jira. Asirratti namoonni oomisha isaanii beeksisa namni keenya irratti keessa jiru hin jiru kan jedhamu odeeffannoo sirriitti qullee sanniin qabna jira. Isa kanaan isaa wal qabatee yerootti ijoollee keenya akkas duubaa jiran fi nama keenya buusaa jiran raasaa jiran kan irratti immoo uummata keenya irraa saamuudhaaf hojiin kun magaalaa keenyatti ta'uun qabanii guyyaa irraa bifa ajaa'iba ta'e barattoonni hawaasni jiraattoonni magaalaa Hamboo dhaadannoo cimaa dhageessaa turanii ajjeessaa nama kana keessa gara magaalaa Shaashamannee itti raawwatamaa jiru gara Harargeetti taa'aa jiru haa dhaabbatu namoonni keenya hidhamanii mana hidhaa keessa jiran haadaan kan jiru barattoonni dhageessaa turanii barruuwwan xixiqqoo akka fiidiyoota kanaafaa aga maxxansanii taasisanii jiru magaalaa keessatti raabsanii jiru keessaa immoo dhimma dibiibishinii isaan jedhamu baaburiiwwan kanarratti namni keenya kan yaa kan irratti akka mormaannoo kan taasifnu guyyaarraa baaburicha kan deemsisan ni taasifnee jira. Ammatti garii tarkaanfiin isaan har'aa guyyaarraa waan xiqqaatu hin jiru guyyaa kaleessaa garuu barattoota muraasa reebanii jiru. Guyyaarraa garuu isaan ittiin wantoota hin taasifnu garuu kaleessa ijoollee muraasa reebanii jiru namni reebanii jiru. Ayyee namootni hidhamanis immoo jiru jechuu dhageenya namootni hidhaman kunoo nama hagamiitu hidhame lakkoofsi isaanii hin beekamaa eessatti immoo hidhaman laata? Lakkoofsi isaanii qulqulleessatti waalaan ture garuu amma lakkoofsi isaanii agarsiisu garuu hin kaleessiin danda'ani garuu irratti bu'aa qulqulleessuu waala. Namoonni dhama hin jiru sirriitti jiraattonni dhama hin jiru barattoonni dhama hin jiru daldaltoonni illee dhukkuboonni illee guyyaa kalee gabaa xiqqaan jira guyyaa kana irratti namni qabame hin jiru namoonni akka jiran. Ammaan kanallee akkasuma biqiltoota jira waraanni akkuma jirutti biqiltoota jira magaalitti sochoosa baabura kibbaa dhaabanii abdachuu deemuun baabura kibbaa deemuun farmarra deemuun baabura kibbaa waraanni baay'ee maqaan haala wal qabatu keessa baay'ee uummata magaalitti keessa jiraatu jechuu ni danda'a. Torbee kana godina Wallagga Lixaa magaalaa Najjootti namootni eenyummaan isaanii hin beekamne waajjira bulchiinsa magaalaa Najjoo seenuun meeshaa odeeffannoo icciitiiwwan magaalichaa of keessatti qabatee fi karoora wayyaanotni magaalaa sana keessatti raawwachaa jiran guutummaatti kan qabate fudhachuun yoo dhaga'amu kanaanis walqabatee kaabinoonnii fi hidhattootni mootummaa koloneeffataa wayyaanee aanaa Najjoo uummata nagaa goolaa jiraachuun dhaga'ameera. Dabalataanis achuma aanaa Najjoo magaalaa warra jirutti barattootni mana barnootaa sadarkaa lammaffaa warra jiru waxabajjii 23 fi 24 hiriira ba'uun sagalee mormii isaanii dhageessisaa ooluu odeeffannoon gamas irraa arganne ni mul'isa. Gabaasa dabalataaf ammas xiiqii dhugaasaa.
Dengada wajra bulchinsa magala na jokesa kutan kantibafi kutan immad abajad amumbekam yero hojjetto nilakana banitti namot enyumman sanin bekamnin hergacha beboda laptopin ichiti jira ofkesat hammate jiru fultamun walqabate giddu kanammo sababasanan namot kanadro shakkira qaban gola jiru jechum hal hana na jokesa jurunittu muhegale jiratan magala na jo dubbine kun Hello, yero darbe magala na jokesa kuta bulchinsa magala ratti kuta kantibada kuta dimma daba garabin laptopo jiru fultamitroni yeni makasata mengeku saatila kanarat yero dalla kanabami mana ga sami fulatani drone mal fulatani mana la kana giro samba la tikopi kan kuta kan diwabi kuta imada ba sana no qabate harra mamo to drone namo to bakki ra drone kan drone number ba dilo tika ti yo siya sa gara gara te shakami ka ga niro wa giro kida giro hala gora di dun mo ana ka ti giro ba ni namo to kan drone mor ni ratti mor mi ti giro ni marra ka ba ni sa sa ba ni kida giro sasabani reeba jiru namoto barba na kumarande na galana jege satu chaamale namoto sutchudam yani reeba ni tamani jibani tuhana jiru yoda amna tigelle jirra sana kofo tun dai no stala jiru ande tigabro madin madin so ji kamte ka sandu le plat to tin sani hatan jirra kana sena san kawani wa du san dukshin kaban umma tarafiya da wani tudu sani bakke dai fi umma ta kan yi gobe ko dubani yan dubu tudu bi yan jira nan makan gocha jira malu ki ta sani tudu yin makka warba da yin makka mal jira sai ni kan ta ban wani ta bakke wai jiru fi mamu to shakki ba ta ban shakka mu ba nan ki ba jiru ta ban wai ba jiru umma rattis ta ta wan ba du laptopin wal kabate umma ta hana na jorratti ergamto ta motu ma kolni fata wai anin rawo ta ma jiru sunittimu Hananajjo magala warrajirutis baratoni engadde watabajjidi demyafur barak mala mafkura jaatti irirabaani adannole murmi mirk abbaabiyu mahromi amirkani fatu herga dagi saniboda idattoni motumma koni fata wayanis baratota magala warrajiru gidir saajiratus akkanat radio sagali wolob mahromi atiman jiratan magala najjo dubbne kun baratoni mirabonga yaamiro san mirabonga yaalamitti konfusioni namoto siya gatti shakkamindu makaniyu tumalani mana daba sidura gulamayu magara ne gitu magara ne gwa jiri to bisu tani ana da injira namotni idaman kullu kofisan himbe kanmo na la kofisan la kan san san mabadan ba homme nun yidu la wan dan dugu tan ju so sura lubu kenya mun ti galle jira odu kenya dumatin godina walla galita magala gimbitti Sochi hirira mormi mirga abbaabi yumma ormiya mirka neffatu barattootni mana barnoota sadarkaala maffaagimbi torbee kana taasisuuf karoorfatan gufachiisuuf gara magaalaa gimbiitti kan ergaman poolisoonni federaalaa fi korobittinne sawayyaane erga barattootni akka ba'anii sagalee mormii isaanii akka dhageessifne fukkaamsanii booda barattootni lamaa fi sadiin akka hin deemnee fi hin dhaabbanne gochuun barattoota wal maddeetti argaman irrattis tarkaanfii dhaanichaa hamaa fudhachaa akka jiran himu barattootni nuun dubbisne. Xiiqiin dhugaasaa waan qindeeffate qaba. Godina Wallagga lixaa magaalaa Gimbii hidhattoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanii weeraranii jiru odeeffannoo jiru dhageenye gamasitti bilbiluun nama tokko dubbifne. Jiraataan magaalaa Gimbii haala bakka siirraa odeeffatuuf bilbilleefis akkas jedhan. Barattoonni magaalaa Gimbii hiriira mormii adeemsisuuf karoora qabatanii turan. Ta'us jedhan namni dubbifne kun hidhattoonni mootummaa koloneeffataa wayyaanii dursanii itti dammaquun akka barattoonni hin hiriirre taasisan. Yeroo ammaas barataan waliin dhaabbannaan akka tumamuu fi torbee kanas walga'iin wal sobaa jedhamu geggeeffamaa jiranuun jechuun wal sobaan kunis tooftaa attamitti soba dhugaa fakkeessanii ittiin uummata soban ta'uusaa fi haala sochii hidhattoota mootummaa koloneeffataa wayyaanii magaalaa Gimbii keessa maandheeffatanii jiranis akkasitti raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaatti himan. Jiraataan magaalaa Gimbii dubbifne kun. Magaalaa Gimbii barattoonni yeroo darbe mormii wayiin dhageessisu kan jiran dhaga'anii dursa poolisoonni magaalittii warri koreebittineessaa kan jedhamanii. Darbeemmoo miliishaan illee magaalatti ribbisaa turaniiru.
baratan sadi ke yi ulfana da bannani in tuma ma sababati fi umna sababati tani fi magana gindi da sati wani kare da mu da gisi sun nan dinye yaro ma timo analira ti si wulge imal jerani ti magana ti sababati ti magana ni musanu sani yo ni gara polisi la malaman kudullaye gawate ni tokulashi ni tokudullaye gawate ni tokulashi gara mitra kura kudanini warra fagata ni telefani magala kisi hucho ajirani echo maalama olga isa antiesi sankuni alamor misana lalchisi umata kura tuta mo umata tazgabesu mo enyu kani olga ete isa ajirukuni olga isa antiesi su sabutu ala alira wamaniki magala godina sababata magala gindi efeti walgeye olitika wanima walgeye walguyumsa saitan toko akati walguyumsa saitan chanan walgeye walguyumsa kanjitani chuka malgodu walguyumsa nkun malwan atamitia kuni ma umatarritika nintiyo takamitin hala ugafa kisini akamitin umatisum nakamjirida yi chuka yao za ujitamu tuma garatte jemu kawusabote yefi ujitamu umatima tesuzo yi chuka umatima gala gindis karakturima gala gindis sagale murmizani tajiyuki wachu ko kira anjerane ibaribati magala gindira bazoe anga saa ki sadifa tin ngesa sadifa degaru dulla rastata chure yoba magala chesa lakino tilisi kunna yobate rakora odun kenya harra hanga kana ture qopile kenya afan wade turti gari
murtii hagamman waliin qabaataa jirtaniif kabajama dhaggeeffattoota keenya. Amma kan isiniif dhiyaatu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaati. Kanas odaa sabaa tarkaa qaba. Mootummaan koloneeffataa wayyaane akkuma bara 2004 2005 keessa rakkoo filmaata biyyoolessaa adeemsifameen isa mudate jalaa ba'uuf jecha dhaaba adda bilisummaa Oromoo waliin marii araaraa taasisuuf fedha qabaachuu isaa labsuun rakkoo kana keessa yeroo darbettis adda bilisummaa Oromootti maqaa shororkeessaa moggaasuun seera biyyittiidhaanis mirkaneessee fi tasgabbii dhabuu paartii addawaawii du'a mallasaan bara 2012 keessa isa mudate keessa darbuuf jecha paartii adda dimokiraatawaa Oromoo waliin maree taasisuuf fedha qabaachuu isaa labsee erga haala sodaachisaa isa mudate keessa ce'ee boodas hooggantoota adda dimokiraatawaa Oromoo biyya seenuuf fedha qaban biyya alaatti ittise har'a illee tapha siyaasaa walfakkaataa mataa uummata Oromoo irratti taphachuuf jecha paartilee karaa nagaan socho'an kanneen akka adda dimokiraatawaa Oromoo impaayiritti seenanii qabsoo gama nagaan taasisuu akka danda'an afeerraa gochuuf yaalaa jiraachuun isaa dhokata miti. Odeessi bifa kanaa karaa sabaa himaalee addunyaalessaa gurguddoo fi sabaa himaalee hawaasummaa garaa garaa saffisaan facaahaa jiraatu malee mootummaan wayyaane yaada akkanaa karaa aangoota isaa dhiyeessuuf maaliif fedhe bu'aa akkamiis irraa argatuu barbaadeetti kan jedhu xiinxaluun barbaachisaa yoo ta'u sababni isaa karaa nagaaf dimokiraatawaan mootummaa wayyaane waliin wal ta'anii impaayera Itoophiyaa keessatti gaaffii uummataa deebisuun ni danda'ama kan jedhu uummatni Oromoos ta'e sabootni koloneeffatamoo biroon raawwatanii of keessaa haquun hunduu qabsoon hidhannoo furmaata maayii ta'uutti amanuu yoo ta'u kunis egeree mootummaa wayyaaneef sodaa guddaa ta'ee jiraachuu isaati. Bu'aan wayyaanotni miidiyaa addunyaa irratti ba'anii dhaabbilee qabsoo Oromoo qabsoo gama nagaan taasifamutti amananiif biyya alaa keessas sosso'aniif afeerraa dhiyeessuun argachuuf yaalan tarreessuuf yoo yaalles tokko amantaa uummatni Oromoo qabsoo gama nagaan jijjiirama fiduu jedhu of keessaa haqe deebisanii suquuf keessattis horuuf yaalu 2 qondaaltota mootummaa aangoo addunyaaf dhaabbilee mirga namummaa falman irraa qeeqa mootummaan Itoophiyaa dhaabbilee siyaasaa gama nagaan tossoo'an ni dhabamsiisa jedhu ofirraa haquuf yaalu 3 mooraa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti falammii ho'aa uumuuf carraaquu fi 4 akkuma baroota darbanii uummatni Oromoo dhaabbilee Oromoo biyya alaa keessa sosso'antu dhufee na bilisoomsa jechuun warraaqsa ofirratti hirkachuun taasisan akka laaffisanii fi xurree qabsoo hidhannoo ofirratti hirkachuun Oromiyaa keessatti saaqqachuuf yaalaa jiran irraas boodatti akka deebi'an taasisuuf jecha odeeffannoo akkanaa tamsaasaa kan jiru ta'uun isaa shakkiin tokkollee hin jiru. Dhugeeffannaa akkanaa qabaachuunis kan danda'ame tilmaama qofarratti hundaa'uun osoo hin taane sababa qabatamoo fi dhugaa dachee impaayera Itoophiyaa irratti argamu irraa ka'uun yoo ta'u yaadota kana dhugeeffachuufis gaaffilee armaan gadii deebisuun barbaachisaadha. Innis 1 mootummaan Itoophiyaa dhaabbilee gama nagaan sosso'aniif bakka kennuu kan fedhu yoo ta'e warreen biyya keessa sosso'an kanneen akka paartii koongireesii federaalaa Oromoo hooggantoota isaanii mana hidhaatti naquun hanga har'aatti dararuun maaliif barbaachise 2 ilmaan Oromoo dantaa siyaasaa irraa ka'uun osoo hin taane haqa qaban irratti hundaa'uun dhimma maastar pilaaniin kan walqabate yaada isaanii dhiyeeffachuuf hiriiran 600 kan lakkaa'aman rasaasaan rukutee lubbuu baasu 10,000 kan lakkaa'aman miidhaa qaamaa gurguddaa irraan geessisuu fi 1,000 hedduun kan lakkaa'aman ammoo mana hidhaa impaayiritti garaa garaa keessatti hiraarsaa jiraachuun maaliifi 3 aangawootni mootummaa wayyaanee gaaffii uummataa haga tokkollee deebisuun bara aangoo isaanii dheereffachuuf carraa qaban dhaabbilee siyaasaa bor aangoo isaaniif isaan sodaachisan biyya alaa irraa biyya keessa seensisuun waliin mormoo walqabuu maaliif fedhatan moo aangoota mootummaa wayyaanee dabaaf shiraan addunyaa irratti beekamamtu haga kana yaaduu dadhabe kan jedhuu fi gaaffilee walfakkaataa hedduu dhiyeessuun deebiyyootti kenne adeemsa wayyaanotaa hubachuun ni danda'ama. Egaa qabxiilee armaan olitti kaasne hunda irraa kaanee yoo ilaalle hooggantootni wayyaanee har'a miidiyaa addunyaa irratti ba'anii dhaabbilee qabsoo Oromoo gama nagaan sosso'aniif afeerraa gochuuf yaaluun gooyyomsaa siyaasaa ta'uu kan hubannu yoo ta'u osooma dhugaadhumaan haala kana mijeessuuf dirqamanii qophee ta'aniyyuu dhaabbileen Oromoo kun biyya keessa seenuun jijjiirama akkamiin paayilittii keessatti argamsiisuu danda'u kan jedhuu fi bu'aa akkamii eenyuufis buusuu danda'u kan jedhu tilmaamunis barbaachisaadha. Kunis 1 horqalbii siyaasaa uummata Oromoo waa'ee egeree Oromoo fi Oromiyaa irratti cichee jiru
gara ormoof Itoophiyaatti luccisuuf yaalu 2 mootummaan Itoophiyaa har'a aangoo impaayeritti harkaa qabu dhaabbilee gama nagaan sossoo'aniif bakkanii kenna kan jedhu addunyaaf ragaa ba'u 3 hooggantoota dhaabbilee Oromoo erga Oromiyaa irraa ba'anii waggoota 25 wal lakkoofsisan Oromiyaan wal argisiisu 4 paartilee mormituuf teessuma paarlaamaa murtaa'e kennuu madaala siyaasaa wayyaanotni waggoota 20 eeganii umurii aangoo isaaniis ittiin dheereffachaa turan bakkatti deebisuufii fi 5 impaayera Itoophiyaa habashummaa uffachuun dulloomteef diigamuufis haala mijeeffattee jirtu suphuun umurii dheeressuun bu'aaf jijjiirama dhaabbileen qabsoo kun argamsiisuu danda'an ta'uu tilmaamu qofa osoo hin taane beekuun nama hin dhibu. Egaa walumaa galatti haala akkanaa keessatti uummatni Oromoo walta'iinsaaf maree dhaabbilee Oromoof mootummaa wayyaanee gidduutti dhalachuu danda'utti gurra qeensuuf abdachuu osoo hin taane qabsoof warraaqsa ofirratti hirkatee taasisuun sagalee mormii isaa dhageessise qabeenya diinaa irratti tarkaanfii ilaaleessaa fudhate basaastota wayyaanees adamsuun addunyaa irratti dhageettii horateef wayyaanotattis egeree dukkaneesse daran cimsuun itti fufuu fi xurree qabsoo hidhannoo ofirratti hirkatee Oromiyaa keessatti saaqqachuuf yaalaa jirus daran jabeesse wayyaanee afaan qawween malee nagaan beenne ofirraa kuffisuun furmaata maayii gaaffii saba Oromoo baroota hedduutti deebii gochuu danda'uudha kan jedhu dhaamsa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa guyyaa har'aati. Oromoon ni bilisooma, Oromiyaanis ni walabamti. Raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa. Dhaggeeffachaa jirtan tamsaasa raadiyoo sagalee walabummaa Oromiyaa gama dambalii gabaabaa meetir baandii 16 isiniif darbaa jiru dhaggeeffattoota keenya. Raadiyoon sagalee walabummaa Oromiyaas akeeka qabsoo kan sabni Oromoo bilisummaa isaaf walabummaa biyyaaf taasisu gama hundaan kan tumsu ta'ee Oromoota kaayyoo qaalii kanatti amananiifis sagalee ta'uun kan hojjetudha. Yaanni keessan milkoomina sagantaa keenyaa irratti qooda olaanaa qaba nuuf barreessa. voice.ioromia@gmail.com gama fuula feesbuuka keenyaa independent oromiyaa jedhuuf toori tiwutara keenyaa @independent/oromiyaa jedhu yoo nuuf ergitan dhaamsi keessan nu qaqqaba. Qophilee keenyaa har'aaf qindeeffanne asuma irratti xumurra. Haga torbanitti nagaan nuuf tura.